umurii dargaggummaan isee ofiif jiraachuun fuudhee soorattee ilmaan bultiin mana dhaabbachuu ofii kottii waaqadheeniif joora halkaniif guyyaa biyyaaf saba koof jedheeni awwaale fedhii kiyyaa. Waaqa dhinnaa namnee beelaaf deemuu waa dandeessu ammas irra dhimnee lubbuun itti dhaabne ija biraaf kanneenaa hunduma isaa dandeenye mootii jenneetu. Ilmaan koo faffacasee dheedhiisee qofaatti firaa fi ollaa dhiisee siifan garee kaattatee otuu wal of dadhabuu hin barbaanne boqochuu gabbana siif buusuufan beeladhee gugguufachuu. Dhugaa qabdu wabookoo nutu siiniin hubannee. Gidiraaf rakkoo isin birannaa bannee ilmi taane toositti situun diinaa wajjin olola afarseetoo nu diige amaa yaajeen ijibaa sirri diinaa sechii gargar nuun baasuu akeekaaf kaayyoo keerraa omtoo irraa nuun maqsuu almanneessi wajjin. Tullu garbummaa diignaa jajjabaadhu wabookoo wajjin ni fagaanaa. Waaqa dhinnaa namnee beelaaf deemuu waa dandeessu ammas irra dhimnee.